Anumti siif haa boo'u kaa siifoo koo. Anumti siif imimmaan haa dhangalaasu. Siif hin dhiise moo sin dhiise naan jette obsi. Afaan Oromoon dhageessu ati si dhiiseeraan siin jedhe maaliin siif dhiisa si dhiiseera. Garaa isa kamii? Garaama gosa kanaan si dhiiseera. Sina laatti obsi. Inni badiin kun baay'ee xinnoodha. Afaan amma kana irratti eeggatta. Dogoggora keetu natti baay'ate si dhiiseeraan siin jedhe. Waan godheef dogoggora kanatti hime eessatti sitti dogoggore eessatti sitti balleesse natti hime. Balleessaa guyyaa tokkoof immoo Ee balleessaan kee siif xiqqoo ture anaaf garuu waan guddaadha. Guyyaa meeqas balleesse beeka maal taayyoo kanarra naaf darbite. Hin darbu na dhiisii natti hin iyyinati maal taateetta? Akka saanaan naa kakadhu. Haadha koo haa jirtu naan jedhe. Naa kakadhu. Haadha kee hammam akka jaallattu beeka obsi. Naa kakadhu. Naa kakadhu kaa. Maal callistee ree? Kakaan barbaachisu kun sin barbaaduun siin jedhe. Anumti siif haa boo'u kaa siifoo koo. Anumti siif imimmaan haa dhangalaasu. Gochaan an amma gochaa jiru kun garaa sitti jabaadhee sitti fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaa jiru yoon lubbuun jiraadhe an deebi'een sitti hima. Yoon lubbuun deebi'uu baadhes hiriyyaa kootti deemeen hima. Isarraa akka ta'e geessu nan amana. Ammanuma murteessiteere. Eeyyee gaggeesseen dhufe. Garuu nama baay'ee jaallatan dhiisuun hin cimu. Dirqama dhaka. Bakkan amma deemaa jiru kanaati beekta mitiire. Carraan lubbuun deebi'ee galuu koo baay'ee ulfaataadha. Kanaaf ani du'e immoo bara baraan karaa eegaa akkasuma immoo bilbila koo eegaa hafuu isheerraa osoon ani lubbuun cina jiru keessa isheetii akka isheen na baastu murteesse. Amma yoo lubbuudhaan deebitee dhufte isheen immoo nama kan biraa duukaa taatee argite. Sin gaabbisiisu. Innimmaa gammachuu koo dhaqa. Tokkoffaa isheen nama akka kootti ishee jaallatu argachuun ishee anaaf gammachuu guddaadha. Isheenis nama jaallattu argachuun. Lammaffaa immoo anis deebi'ee lubbuudhaan dhufuun koo gammachuu guddaadha. Jaalala ishee san dhabu garuu natti dhaga'amuun isaa nafu. Egaa laman jaallatan. Egaa rakkoo hin qabu erga murtoo kee ta'e. Ishee qofa miti anis sin eega waan ta'eef bakka deemtu sana nagaadhaan naaf gali. Aarsaan jaalalaaf kaffalamu salphaa ta'uu baatus dirqamni gaafa sitti dhufu akkasiin simatta. Waanuma ittiin diraaftii dhugu dhabu ani. Maal godhi naan jettaa? Maal godhi naan jettaa naan jettaa? Ani si'a meeqa akkan barbaade koo kufee kee hatee si nyaachisaan turre ani. Maal godhu reen? Mee namoota amma keellee hin bareedne ilaali mee safara kana keessa. Akka barbaadanitti ijoollee qabeenya qaban akka isaan itti gowwoomsanii qarshii harkaa fuudhan hin agarreeti. Ati garuu malkii kana baadhuutii fayyuma na duukaa taateen godhi mastiikaa. Aan argadhiin bira darbe utuun argadhe bira hin darban ture. Ahaa hin dandeessanii maal rakkoon qabu maal amma dhufu adeemaa dhufuun amma kunoo ilaa. Fardis kunoo kooraanis kunoo kunoo deemi mee isin ilaala. Eenyummaa koo immoo sitti agarsiisa ni igila. Qophiin kemmoo ariifiidha garraamii immoo itti fakkaata. Baay'een si barbaadaa ture. Amma iyyuu si qaqqabuuf baay'een fiiga. Maal naguma moo? Jechuun waan an jedhi kaa. Tole maal siin jedhu? In bareeddaa, simboo qabdaa, nama hawwattaa yookiin immoo ati nama gaariidha, amala qabdaa. Jechuun waan sitti tole. Dhiifama wantoota amma jette kan amman dhugummaa isaarra ga'ee mirkaneessutti jechuu hin danda'u. Maaliif? Sababni isaa gochoota tana fuulduratti gootu akkasuma immoo bifa kee huccuu kee osoo hin taane gochoota ana dudduubatti hojjettuu fi icciitii dhokataa keessa keetu murteessa waan ta'eef. Inyinyinyinyinyin jiidhaa wayi. Hin beeku isiniin jedhee lammaffaa maqaa isaa akkanatti hin dhoofu. Maaf hin araramtan sin garuu obsii faan? Eenyu obsiin? An nama obsii jedhamu hin beeku. Maal? Obsiin jaalallee keedha kaa maal jechuudha? Nama obsii jedhamu hin beekus hin jaalladhus. Maal jechuudha inni bar jaalallee keedhaan baay'ee si jaallata. Hin beeku isiniin jedhee lammaffaa maqaa isaa akkanatti hin dhoofu. Ani isaa arguun barbaadu maqaa sanatti hin waaminaa. Eeyyee baay'ee isa jibbeera. As jirtaa ati? As jirta moo ati? Naaf haa ta'uu jedheen ofitti murteesse. Amaluma namdachee kanaatu akkanaa jedhee keessi kiyya natti odeesse. Ergatis diddeen irraa fagaatte osoon jaalala sitti argisiisuu erga na jibbuu filatte maalin jedharee jecha biraan qabu. Amaluma dachee kanaatu akkana isheetti adabu. Maaliif garuu yakka ta'e sitti mul'atee si jaallachuun koo? Si arguuf araadee maqaa masoon si waamuun koo. Godoo jaalala keenyaa diigdee deemuun kun ifala. Gatii onnee kootii, gatii jaalala kootti sichi eenyutu naaf kaffala? Egaa silattuu deemteetta mitiiree? Garaan koo isaa cittu kaa dirqama silaas maal abbaa ishee fiddiree? Obsi! Obsi obsi! Torbee tokko erga sagalee isaa dhagee yoon argu na baqatu. Maal akkas naan hin jedhin maal sagalee isaa ija isaa arguu yaadee na baqa. Na yaade. Siifoo. Latiidha miti kan si miidhaa jiru. Latiidha miti kan akkas si godhu. Natti himi latiidha miti yoo kan akkas si godheen siin jedha. Anumaaf laaffise. Obsi. Sitti himeen turre ani. Maal natti himtee ture? Akkas jedhee sitti himeen turre. Nama jaallatamuu qabdu jaallatti. Garuu miidhii miidhamuu ishee arguun barbaadu. Tole miidhu tole. Eenyu gatii taatee filadha. Anis jireenya koratti murteessuu barbaada. Abbaan barbaade namni isaa abbaan barbaade duukaa moo nan ta'a. Eenyu? Abbaan barbaade isheedhaan abbaa barbaadde jetta sanuu eenyummaa koo na gaafatta. Eenyummaa koo sittan agarsiisa. Obsi. Obsi lati. Obsi. Obsi. Dhiisi. Obsi. Siifoo, ana ammoo ani obsiisa baay'ee si jaalladha. Abbaa koo Ookoo. an akka jaalallee keetti maal siif ta'u akka maal siif ta'u barbaadda? Waan ati naaf taatu waan ati naaf taatu waan tokko qofa. Waan tokko qofamni waan dhibba tokkoyyuu waan kuma tokkoyyuu wanta hin danda'u tanan siin ta'a natti himi. In dandeessaa in raawwattaa in gootaa sitti namana. Natti himi kaa. Tole. Ani umurii dargaggummaa koo kanan cubbuu garaa garaa keessatti kufeera. Cubbuu koo kana baattadhee uumaan koo yeroo kana akka na waamnee fi dhukkuba hamaa fi balaa tasaarraa akka inni na baraaruuf akkasuma immoo umurii qalbii jijjiirrannaa akka inni naaf kennuuf uumaa koo qofa akka ati naaf kadhattuun barbaada. Kun immoo anaaf waan guddaadha. Eessa deemta? Amantaa ni qabuun deebiin waaqa koo siif kadhadha kaa mana amantaa deemaan jira. Tole. Ammuma moo? Hello. Siifoo. Dudduuba keen jira. Adaraa kee baay'ee si yaadeera. Takka qofa si cinaan ta'a naaf eeyyami. Asiimii meeqa bilaagliisii jala gashee hin danda'in maalidha? Asiimii jijjiirtee itti naqamee kanatti bilbiltu. Na dhageessamni kan koof kan kee raawwate. Amma kanaa magaraa natti jabaatte jechuudha. Na dhiisii na geessu ati sin barbaadu. Humna dhaayi wantichi. Siimii jijjiirtee gaafa naaf bilbiltu siimii hundumaa gaafa bilaagliisii godhume. Utuu inni ofiin jedhu maaliif na bira dhuftee? Nagaan sammuun kee hin hojjetu. Amma na hubadhu. Gaafati na waamnaan ariitiin siif owwaadhu. Gaafati miidhamnaan iyya keef birmadhu. Yoo ati gammaddes dhufee dhiichisuun koo, yoo yaannii fi qalbiin si cabes daawwaa barbaadee si wal'aanuun koo, firooma kee fedheen malee, jaalalatu injifataadha jedheen malee, namummaa kee dagadhee si waaqessuuf miti. Ati garuu erga akkanaan na yaaddee deemi bool'an galle lixi. Eenyu waliin jiraatta? Qofaa koo. Eenyu faana nyaatta? Qofaa koo. Eenyu waliin bultaa? Qofaa koo. Turatti bineensa dhayi? Eeyyee warreen ilaalchaa fi amala koorraa faallaa ta'anitti ani bineensadha. Maaluma jechuudha namni nama malee jiraachuu hin danda'u. Afatu hin maraatte. Ani nama malee nan jiraadha. Nama isa kam? Nama isa dhiiga namaa burcuqqoo malee dhugudha. Nama isa biillaa malee foon namaa muratee nyaatudha. Nama isa si waliin nyaatee akkati nyaatamtuuf dabarsee si laatudha. Nama isa gaafa dhalli namaa guddachuuf daandii milkaa'insaa qabatu. Gareedhaan maqa balleessiif irratti ijaaramee irratti mari'atudha. Isaan dhaa namni. Lakki lakki lakki. Anaani ganama faana akkan hin jiraanne kan na jishee namoota warreen akka kanaadha. Amma ati iyyuu deemi fuuldura kooti. Si yaadeera immoo. Wal dhiisneerra naan jettee miti inni itti na duukaa jaalala jalqabde. Maal godhii sitti bilbila? Wal dhiisummaa wal dhiisneerra garaa mukutachuu dadhabe ta'a malee nama akka isaa immoo hin argine. Baay'ee baay'ee keessa ba'ee jibbisiisa abbo. Namni tokko tokko garuu garaa saree qaba fakkaata. Dhiira miti maaliin garaan kutatuyi? Maal jechuudha? Yoon akka inni garaan kutannetti abdachiistee taayyuudha malee namni akkamitti sitti deddeebi'a amma amma akkas? Eew amma lakkii waa'ee borii keenyaas haa ta'u waa'ee garaa kutachuu waan tokko waan haasofne hin qabnu isaa wajjin wal jaallannee gargar baane kanuma. Garuu akkas naan jettee turte. Tarii dagatteetu yoo ta'e immoo si yaadachiisu. Siifoo Okoo. baay'ee akkan si jaalladhuu fi gonkumaa amman lubbuun addunyaa kanarra jirutti onneen koo si malee durba kamiin iyyuu akkan keessummeessine uumaan koo inni keessa koo argu ragaa kooti. Dhugaa? Dhugaa. Tole. Garuu atoo Anis yoon si dhiise ilmoon naan dhalate dhalattuun guddate jilba koyyoo hin darbin. Kakaan ati maqaa dhala keen kakatte sitti haa galagalu. Yaa uumaa ani si caalaan beeku garuu adaraa kee dogoggora haadhaaf abbaan ijoollee isaanii hin adabiin. Siifo, ati mee baay'ee nama dhibda. Kan waadaa amma kana galteef akka akkasitti kakatteef isa dhiiste. Na duukaan jiraattadhe akkamitti nan amanee si faana jiraadha. Kila kilati. Na gadhiisi, nagaan turi kanarra wal hin beeknu. Na dhageesse bilbila koo irratti akka hin bilbille.